lafa keenya jechaa jira jaanii ammix biyya teenya fudhachuu deema jaanii mucaa ajjeesuudhaaf doorsiisa dhee guddaa itti banan ture jechuudha. Arkitanii humna isaan nurra qaban. Waan biraan goone inni goota achitti awwaalamee garsiise jechuudha. Qabriin goota keenya asii jee garsiisu qofatti duulli guddaan itti baname jechuudha. Isaan akka biyya keenya keessa taa'anii akkatti haasawanii miti jechuudha. Senegalee rakkoon nu bira jirti isaan bira osoo hin ta'in. Yoo dubbanne ofirraa qolannee hin dubbannu jechuudha Senegalee. Kanaafuu ani deemee kana viidiyoon hojjedha waan dandeenyuun goona. Ollee si dhaadhage. Fagoon jirtu kostaanaan ayyee baga jiraatti. Jara keenya dubbiin isin baga jiraatti akkam jirtan nagaa fayyaadha harka fuune dubbiin dirree dhaawatun xiqqoo akka itti ilaallu adda addaa namaas ni quyxee namaas irra fiftu laali nama manguddoo kootu waa dubbate maan dhageeffate viidiyoo deeqaa takkaati moo lamaati Abiy harkaa baate waa fidheejuu harkaa baatu dirreen dhawaan qaama Oromiyaa ta'uu paarlaamaa Itoophiyaa gubbatti dubbatee jira. Jarri Somaaliidhaa kun amata 30 dabre kana magaalaa dirreedhaa qofaa miti warra ollaasii jiru hundaahuu qabachaadhaati nama fiitti godaansaadhaa diinagdeen irra gaccibaadhaa deemaadhaa jiran. Waan kana waa lamaan dubbadha waan uummanni keenya godhuu qabu dhageeffadha jara keenya. Nu Somaaleen olla walitti hidhaadha. Wanni godhuu qaban jiraattonni magaalaa dirree dhawaadhaatii fi naannoo isiidhaa baanii jiraachuu if garsiisanii if mul'isanii muummicha ministeeraatiin fayyaadee galatoomii kana ragaa bahuu keetiif. Garuu ammallee wanni barbaannu dirreen dhawaadhaa wanni feedaa taatuuf hin jirtu qaama Oromiyaadhaati. Oromiyaa jalatti nu deebi'uudha qabdi jedhanii gaqqabanii dubbachuun dirqama maantana. Yoo kanan goone amalli keenya keessattuu amalli nuti warra bahaa kuni waan takka gugarree dafnee gogoonee wajnee torbaan booda irraanfanne obboleessa dhageeffadha Hamza gadaara. Namni keenya amala keenya ni beeyni guyyaa lama goonaa torbaan tokko yinaa irraanfannee itti dhiibna kawan waa takka ta'etti. Dubbiin tun jarri amala keenya bareeti nu baree ifi hujiin irra dalagaadhaa nu buqqaasaadhaa diinagdeedhaan nu moonii nu buqqaasaadhaa nama keenya hiyyummaadhaan dhamaasaadhaa diraamaa hedduudhaa dalagamaadhaa jira. Waan kana irra aanuudhaaf ammaan tana warri feetan Abiy deeggara feetan dura dhaabbadhaa Abiy paarlaamaa gubbaa dhaabbatee dirreen dhawaan Oromiyaa ta'uu eegu dubbate gabbanii Dooktar Abiy galatoomi fayyaade waa kana ragaa bahuu keetiif ammallee garuu hangasii miti Oromiyaa jala galuu qabdi dirree dhawaan jedhanii if mul'isuudha. Namni keenya mul'achaadhaan jiru dirree keessaa diinagdeedhaan mul'achaadhaan jiru hiyyeessa. Warri naannoo sanii magaalonni naannoo san jiru hundi dib jahanii bahanii sagalee takkaan mirga ifii kana gaafachuun dirqama. Namoonni keessa jiru irra hedduun ijoolleen daa'imaa wayin sobuudhaan malchiisa. Waa afaadhaan sobanii yookaanis waa hedduudhaan jira. Diraamaa hedduu dalagamee kadhaa. Bulchinsi dirree dhawaadhaa Khadiir yoo Oromoo ta'e Oromummaa isaa kan ragaa bahu ammaan tana uummata kana baasee dura deemee Oromiyaan dirree dhawaan qaama Oromiyaa ta'uudha qabdi jedhee wajjin lallabee waan kanatti yoo dalage seenaa biree dalage. Kana ala usanii ta'anii lakkii rakkoo biraa duubaan jira waan tuqamee jira akkasii jira waa himachaa ooluudhaa miti. Uummataa bahee magaalaan tun magaalaa teenya magaalaa seenaati dirreen dhawaadhaa dirra keenya hin taatu jee kadiduu qabu uummata naannoo san qubatu. Jara keenya intarneet gubbaa haasawaa ooluun bu'aa takkallee hin fiddu namni jiraa yoo jiraate dirree keessa wal jaara uummata keessan baadiyyaa fi magaalaa gurmeessaa. Dirree irraa waa hunda qat godha guyyaa tokko dib jaatii bahaa guyyaa galateeffannaa Dooktar Abiy guyyaa maasii gaafii dirreen dhawaadhaa Oromiyaatti deebi'uu qabdiidhaa fudhaatii gabbahaadhaa labsaa. Yoo kanan goone yoo akkuma muduraa kan deemne laalama dirree dhawaadhaa boonyammaan tana jijjigaa 1993 dha kan magaalaa guddoo naannoo Somaalee jedhanii godhan. Mootummaa naannoo Oromiyaatu saayin godhe. Sigala arra sangaawachuu namni keenya dhaloonni maantanaa kun quban qabu hin beeytanuu ijoolleen madhatte jijjiga ta Somaaliitti ta'an
Kanaafuu wanni hundi yeroodhaa wajji irratti hojjedhaa wanta come to action laal haasaa ooluudhaa miti murtii maal godhuu qabnaa Hamza maal godhuu qabnaa yoomitti godhuu qabnaa qofatti fokasaa goonuu jechuu barbaada fayyaa ta'aa ulfaadhaa carraa kanaaf. Ani gaa Hamza itti na aansi please. Ayyee caffee galatoomii waan amma jette kanaafi deebuu jirta inshaallah du'aa sitti goona rabbi si haa deebisu. Dirree dhawaan ta Oromoo. Baasittu fayyadu caffee qiyyaa rabbi si haa raaramuulii dhufte beekama. Dirree dhawaan Oromoo turte mee qoy Hamzaa hin fidadha please. Dirree dhawaan ta Oromoo turtee jedhee ragaa nuu baheette. Federaala kenna federaala mootummaa kenna abbichuu abbaa malaa dirree dhawaan ta Oromoo turtee jedhee ragaa nuu bahuurra dirree dhawaan Oromoo jala ta Oromoo akka turte Oromoon hin beeka Oromoo jala akka turte ni beena ta lafa Oromoo akka taate hin beena inni ragaa bahuu sana osoo hin tahin silaa dalagaan abbichuun kenna silaa waan inni gochuu qabu dirree dhawaan ta Oromoo turte isinirraa fudhatanii ani ilmi keessan ilmi abbaa gadaa tuno isini deebisee hodhaa jedhee sila deemuu qaba moo qabaachuun turre kanuma naa deebise what was the point of him inni ragaa bahuun san Oromoodhaaf maal fayyada yoo yaa'ii kaaste malee natti maal inni fide waan inni dalage sun maal inni san naa deebise adaraake Maay ragaan baanee bardhiifama wajjin afaan Amaaraa kanaatu nama keenya rakkisu jira natti fakkaata. Nabbarachi jedhee min turtee Nabbarachi illee hin jenne dirree afaan Amaaraa illee sirriitti hin jenne dirree dhawaa የኦሮሞ ነበረ ጀ አካ ሶማሌ አፋን አማራ በርቴት ሃየካ አመሰን ክሰን ነበረ ፊ ነበረች ለጀደ wanti san nyun jechuun isaa maal fayyada wanni Oromoon feetu lafti san Oromiyaa jalatti deebi'uudha he has the power maybe yooma process ni illee jiraate akkana godhaati torban kanatti torban laman kanatti Oromiyaa jalatti dirree dhawaa isinii deebisuuf as jira. Look, obitii maa dhaggeeffadhu. Muummichi isaa green light si kennee jira. Green light hangas jechuun paarlaamaa gubbatti green light si kennee jira. Seef falmata, nuu falmata. Government ka cabsee bayisu barisa. He is a federal government. He can do whatever he wants. Bakka sanitti, he has all the power to bring the back. He gave you green light if you know how to use it. That's all I can say. Hamza dabarin ko tim. Aye, thank you. Galatoma. Jalga barratti. Carrana kan gudaka. Alex na buta. Fita to koy Alex ya fita to koy yo ferry. Fita to koy. Wide. Haadi kuni yeroo tokko magaalaa san Oromoon bulchee yeroo shanii waggaa shaniif ammoo Somaaliin akka bulchitu kan jiru haasanii jechaadha. Kun ammoo akkasumaa'uu ta'ee kun murtiin sunillee heera mootummaa keessa hin jiru je. Hayyee erguma nagaa waliin jiraatanii kan jedhu irratti fuulleeffatamee akkasitti dubbiin sun deemaa turteedha muummichi ministeeraa kan dubbatan jechaadha. Amma jarri jeequmsa kaasan seenaa hin jirrellee nutti himaa jiru. Kanarratti muummichi ministeeraa waan seeraa dubbatte heerawwan kana raggaasi. Uummanni Oromoo lafti ta'isaati. Uummanni kun tiiffannaadhaan dawwalarraa as kaanii qubbachaadhaa. Kaan ammoo Jibuutirraa oowwaf dhufanii dirree dhawaa keessa mana kireeffataadhaa. Daldala adda addaatiin dhufaadhaa. Oowwa saniif jecha mana kireeffatan kana bitachaadhaa. Akka qubbatan naannoo Habatiisaa jedhamtu keessa Somaaliin muraasni akka turte beekamaadha. Dirree dhawaa keessa jechaadha. So qabiyyee Oromoo isa guddaa kanarratti gaafin akkanaa ka'uun heera mootummaatiin akka raggaasifamu irratti waloodhaan ka'uutu nama feessa amma karaan banamee jira. As deebinee muummichi ministeeraa Oromoo fi Somaalee waliin buusuu fi jennee wacurra heeran nu raggaase qabsoo jirtu silaa seenne irraan tana xiqqaa guddaan keenya. Dooktaraa fi wallaalaan keenya hundi kanarra silaa fuulleffannee bareetu ture jecha. Har'a kana dhiisneeti wal afaan gara gallee jechuudha. Maaliif wal afaan gara oluu feesse? Reefu muniiran kan jette hangamillee yoo balleeyse jette alagaa waliin irratti ka'u jette kana ka barbaadamu yaada akkanaati kan barbaadu yeroo xaxaa akkanaa keessa sabni tokko seenu yaada akkanaa kana qabachuun barbaachisa miti wantu amma umriin isilleen waan gas maraa miti
So waan dhugaa lafa keessa jiru waan Oromoo irra walii galuu lafa keessa. Mootummaan kan Itoophiyaati garuu immoo ilma Oromootu olaantummaan biyya san taligaa jira. Erga Oromoon bulchaa jiraate alagaan ammoo Oromoo tana keessattuu Somaalee fi jarri kaabaa kun akka itti nu laalu tokko jira. Ilaalchi tuffii kaleessaa jira. Ilaalcha tuffii kana cabsuu fi ilaalcha tuffii kanaa fi jeequmsaan haka Oromoo falmatuu isaanii kana waloodhaan dura dhaabbachuu nama feesisaa kanarratti waliin mormiina please. Waan fedhallee yoo ta'e. Abiyyi nuun ta'u ni kaasna. Kaasuudhaaf of qopheessuudhaaf. Of qopheessanoon ammoo abiyyi irra bakka buufachuudhaaf akkamitti deemnaadha malee amma waan abiyyi dheengadda kaasee fi jeequmsa kana waliin wal qabatee wal afaan garagaluu maaltu feesee. Waa'ee kantiibaa magaalaa sanii yoo kaasne kantiibaan magaalaa sanii Oromoodha. Oromoof wanni hojjete kana jennee walitti illee himuu yoo baanne garuu immoo akka Oromootti yaadni gaariin Oromoo achi keessatti ijaaruuf Oromoodhaaf waa gaarii hojjechuudha bu'uura irraa kaayamaa deemu jira. Inni kun akkasii harkaan baan immoo jabeeffachuu isa jiru kana salphistee boru kaanis mataa cabsurra isa kana jiru. Fudhadhoo Gadaa Araraa. Hamza mee carraa kan tawaan nama tokko takka dubbaddeetiin bu'uu barbaada iddoo turuun fadhu. Koi dinaa ol si dura jirraati carraa suuta si hanni naati farakaa eeggadhu. Eenyummaan har'aa bu'uu ni fudhatta rakkoon qabu. Farakaa eeggadhu. Garamuma buutan sana horuun keessanis rakkoodha bu'insi keessanillee rakkoodha. Anyway. Ani yeroo takka namni hoggaa waan gartee haasofnu kuni qalbiin ittiin akkaataa waatti haasofnullee nama rakkisa. Laata. Eenyu ganna darbe Hamza Simoo nama biraati. Ana lakki rakkoon ana. Okay. Ana. Haya. Jaal Bobbaas beekaatii isin gabbuusnee isin ol deebisaa jirra. Abshir Joofina abshir. Abshir bro. Itti fufi Gadaa. Ayyee. Caffees warri boodara dhuftan bakka nagaan dhuftani. Caffeen ammoo guyyaa lameen kana shaadaa qabatee jechuun hin dhagaya. Dubbiin sun dhugamoo dhugaa mitiis gara boodaa nuu himuun ittiin barbaachisaa natti fakkaata. Tarii jarri piraankina godhuuf waan san godhan moo'ee kan jiruus numaan yaade. Isin sun dhugaa taanaanis welcome. Mee waa tokkoon akkuma nama gartee nama tokkootti siyaasa hijaadhaan mufiidhaan yookaan ammoo gartee araadaan geggeessuun hin taatu siyaasaan hubannaa feesifti. Wanni marraa dubbachaa jirru kuni waan dhimmi gartee lafaa dhimma lafeeti. Mootummaan waan tahee jettee waan kana godhaa jirtuufiitu jira. Walitti akkana baabbartee dhuga adda bilisummaa Oromoo sana nama hedduu himata. Ijatiyyaan hin arke nama mixaas keessatti osoo mixaasatuu miilli dhaawame kan adda bilisummaa Oromoo keessatti akkas ta'e jiru Hamzaa keenya. Rabbina shaahidaa. Adda bilisummaa Oromoo sana rabbiin itti galfate. Anyway. Akka namaatti namni hundinuu hajjii dhaqeef waa dubbiin hin taatu haa taatu immoo akkuma ta'ettuu silaa wal keessa jirraa dachaanis irraa dubbii ishee kanaa useensanis ni taate hoomaaf hin dubbii tana dubbadde gariin isiidha akka ta'e dubbatanii rakkuma jechumaaf hin jee. Haalli ammaan tana deemaa jiru uummata Oromoo irratti kan viidiyoo isa walitti akkana baabbarees kan viidiyoo isa walitti qindeessees kan ammoo gartee intalti gartee Fariyaa jettu suni gabbaatee gosa Oromoodha lafaa kaaftee Somaalee moo Oromoodha jettee gaafii irratti kaafte kuni gartee waan mootummaan tahee jee godhe. Rakkoo kanaafi wanti gartee Somaalee homannuuf takkalleen hin jirtu abbaa fedhe abbaa biraatti tokkollee wanni homatamu hin jiru. Xumura dubbii tanaa Abiyyi biratti. Garee sadeen irree fuuntana jee sana adda baafadhaa.
dubbiin ammaas deemtee chumatti deebitii jechuudha. Warri gartee amma fakkeenyaa fi Abiyyi Faarsaadhaa jastisii gaafatu kan dirree bahee Abiyyi Faarsuu fi kan maqaa gosaatiin Abiyyi Faarsuus kun ammoo gartee dallanaan kaleessaa bifoota garagaraatiin bifuma ta'een gartee akkasa jawweedhaatti hadhaa guuratee taa'u simaa haqqisuunuma rakkoon qabu maaliif TikTokiin kun nama hedduu wal qixxeessee jira. Xumurri dubbiidhaa bakka itti ta'u haa 4 kiiloo sani. Inni kun dhufaa jira akka gaarii dhufaa jira. Waa takka shakkiin godina. Hirmaachuun hawxuu jechumaaf isiniin jee. Kan haasawaaf hin jennu bar. Maaliif akka farda faras magaalaa ejjinu bal'aamii ijaan garraa waan siyaasaadhaa keessatti guddannee as geenye akka namaattis waan laallu waan arkinuutu jiraa fi waan kana dubbanna inni kun taree isin dhukkubsuu ni danda'a. Yes. So san akkasumayyoo hubanne gaarii natti fakkaata. Waa bakka itti waa dubbannuutu jirattanis waan hundaa isin dubbatinaati. Gariillee hambifadhaa garaa keessatti garaan kun gartee waa hedduu baadhataa. Jechumaaf hin jee ulfaadha. Okay. Saa eenyuutu dabareen kooti. Caffee kan lamatu deemne. Yaaboo akka inni fayyaade qalbeessaa yaa'oo. Akkam jirtan gada. Awaan kan jechuun dhaga'ee dubbiin sun. ሄለን ቀላል ጦጣ ምን በማስመልከት ነው ሰማያዊ የለበሳችሁት ካስሊ ጋር? ምን ችግር አለው? ምን ያስቅሻል? ያስቃል? ሰላም ነሽ? አስሊ እኮ በረድ እኮ እንዲህ ነው። ምንድን ነው ሰማያዊ የለበሳችሁት? እንዴት ነው ለጌሙ ተዘጋጅተሻል? አዎ ተዘጋጅቻለሁ። አስሊ ማን ነው የሚያሸንፈው ከአንቺና ከመኪ? ማን የሚያሸንፍ ይመስላል? እኔና እሷ ተጫዋች ነን። አንተ ነው ግምት መስጠት ያለብን። እስኪ እንትናችሁ ልዩ ምናችን ነው የምታየው? ምናችን ይጋላሪ ያው ናችሁ ሁለታችሁም ስሞል ናችሁ፣ ግን መኪ ታሸንፋለች። ዋው ስሞል አልካት። ሁለታችሁም ስሞል ናቸው፣ ግን መኪ ታሸንፋለች። እኔን ስሞል ብትለኝ አንደርስታንድ እሷን ለማስደሰት ነው። እንዴት እሷን ስሞል አልካት? እንዴት እሷን ስሞል አልካትሽ? እኔንስ ብትለኝ አልፈርድብህም። እሷን ለማስደሰት ነው፣ ይገባኛል። የራስ የገዛ እህትህን ስሞል ትላለህ፣ አይደብርህም? የራስህ ግምት መኪ ታሸንፋለች። ኦኬ ስንት ለስንት የሚያልቅ ይመስላል ጨዋታዎች? ዜሮ ነው፣ በዜሮ የምትወጪ አንቺ። ጫወታ ቤተሰብ ስሪ ነው፣ አንድ ጫወታ ነው። እኔ አንድ ብያትች ፋራ ቤስት ኦፍ 3 ብላለች። ፈራች ማለት ነው። የፈራ ሰው ነው ቤስት ኦፍ 3 የሚለው። እኔም እዛ ነው የገመትኩት። ኖ ቤስት ኦፍ 3 አልጫወትም። መፍራትና ለመፍራት ሳይሆን 3 ነው የሚጫወተው። ይሄን ራሴ ነው የምወስነው እና አንቺንም እነሱ ያ እኔና አንቺ ነው የምንወስነው። ኦልሬዲ ወስነናል። ኢትስ ፋይን፣ እሱ ችግር የለውም። ግን በዜሮ ተወጫለሽ ስትለኝ በጣም ያስከኛው። ማይ ጋድ አበዛው ስሪን ቢሆን ሁለቱም ተከታታይ አንቺ እሷ ታሸንፋለች። ሄለን በዜሮ አትወጣም። ከመፍራቷ የተነሳ እስከ ፓኪስታን ሄዳለች ጊፍተር ለማምጣት። እስከ ዱባይ ሄዳለች። ነው የምልህ እንቅልፍ እየተኛች አይደለም። አይኗን አታይም? እዚህ ጋር አብጣለች እኮ። ከባድ ሰው ነው ማኪ፣ በጣም ትከብዳለች ብላ እስከ ፓኪስታን እንዳውም የዛ ግን የፓኪስታን ልብስ ለብሳ እንደምትመጣ ግምታ። ፍራይዴ እንዴት ናችሁ? ማኪዬ አስሊ ሄሎ ናችሁ? ሰላም አስሊ እናንተ ማለት ነው በጣም ከባድ ናችሁ። በጣም ጊፍተር አላችሁ። እኛ ደግሞ የለንም እና በሰዓቱ ብናይ አይሻልም? አስሊ ሁለቱንም ጌም በባዶ ምን ነው ጎረሹ? በቃ ትገረፋለች፣ ትሸነፋለች፣ ትገባለች። እግርና ሲጀመር ነው መገረፍ። እግርና ሲጀመር መገረፍ። ጨዋታው ቤስት ኦፍ 3 ነው ወይስ አንድ ጨዋታ ብቻ? ቤስት ኦፍ 3። ቤስት ኦፍ 3 መቼ ነው? ሳምንት ቅዳሜ
እስከን ቀረው ከዛ ይጭ ቅዳሜ እኛ ጋር አቀን ይቀረው 3 ቀን 3 ቀን በቃ 2 ሰዓት ካለፈ በኋላ ቅዳሜ ስንት ሰዓት ነው? 4 ሰዓት በሰለመደው ሰዓት ቆይ አንዴ ልይላችሁ ወይኔ እድላችሁ ነው ማለት ነው ወይኔ በእናት ካርድ ይዘጋልና ሳተርዴይ ቅዳሜ 4 ሰዓት ላይ ከባድ ጨዋታ አለ ባይዘው ማኪ አምሮብሻል አመሰግናለሁ ኧረ ነፃ ናችሁ ምንም ጨዋታ 5 ሰዓት ላይ ግን በጣም አርሰናል አለው ለምሳሌ አርሰናል አለ ኦኬ ያየር ንብረቱ ልንገራችሁ ማን ያሸንፋል ግምት ስጡት ከመኪና ከሄለን እነሱ ባቦች የተሸነፈ ቅጣቱ ምንድነው የተሸነፈ ቅጣቱ ምንድነው እኔ በአማርኛና በእንግሊዝኛ ነው ያልሽኛ እንትን ቪዲዮ ሰራለሁ ንግስት ናት ምናምን እያልኩ ሰራለሁ መሰለኝ ኦኬ ምን አሪፍ ነው እንግሊዝኛ ከትመጣ እንግሊዝኛ ፈረንጅ ነው ጊፍተሮቼ በእንግሊዝኛ ነው የምትናገሪው ብላኝ እኮ ነው በጣም እኮ ይገርማል እንግሊዝኛ ከት ይመጣል ማኪ ትችያለሽ በኦሮምኛ አው እችላለሁ ነው ኩይና ያተኛል እኔም እኮ she is so cute it's simple በጣም የሚያቀት እንግሊዝኛ ኢቨን ዴማንስ እንጂ ኢሲኒሌን አከስሞ ወጀቴቹ እሷም በኦሮምኛ ትሰራለች ስም እኔም እኮ ኦሮምኛ ተለማምጄ እኮ ልመጣ ነው አንቺ እንግሊዝኛ ስትለማምጂ አንቺ በኦሮምኛ ነው የምትሰሪ ከተሸነፍሽ አያስፈልገኝም የኔ ቆንጆ በጣም እኔ ግን ስሙ እኛ አሁን የቀጠሮ ጌም ወይ ከሄለን ጋር ወይ ከማኪ ጋር ብንጫወት በተለይ ከሄለን ጋር ከሆነ በሰጠኑ በሰጠኑ ማለት ሰጠ ልብቃ እሺ ግን ያውነት ማለት ነው እሺ ገምቱ ማን የሚያሸንፍ ይመስላችኋል ችግር የለውም እኔ ጓደኛችሁ እሷም ጓደኛችሁ ለመገመት ይከብዳል ጌታን ቅዳሜ ነው የሚወሰነው ቅዳሜ 4 ሰዓት ላይ የዛ ሰው ይበላል ቤስ ጌም ነው በጣም ቤስ የሳምንቱ ምርጥ ጨዋታ ነው ባይዘው ፉክክር ይኖራል እግዚአብሔር የሳምንቱ ምርጥ ጨዋታ ልክ